Hordoftoota Malkaa Huud, warra baranaa kan bare hedduu, warra baranaa kan bare egereen isin jaa. Arraan tana chaanaalli Malkaa Huud maal qabatee dhufe jechuun keessan hin oolu. Wanni narra isiniif qabadhee dhufee Eid Mubaarak isin jechuuf, kulla sana antum xayyibiin isin jechuuf hin dhufe. Warra baranaa kan bare egeree isin haa godhuun isin hin jaa nutuma hundaa'u bileeyyan kiyya. Akkasumatti Malkaa Huud dhaqaa, warri maatii isii hin ta'in subscribe godhaa fi warri maatii isaaniitti isii taatanii jirtan achumaan like, share godhuun na gargaaraan isiniin jaa. Kullu sana antum xayyibiin, kullu antum bikheer inshaallah. Warra baranaa kan bare egeree hanga waan haariyaatiin walitti deebinuu inshaallah, waan yeroo gabaabduu keessatti waan haariyaa isinii qabannee dhufaa jirra inshaallah beeznillah, yoo rabbiin haala mijjooyse. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Bagatti geessan, baga walumaanutti geenye. Hordoftoonni chaanaala Malkaa Wud jala jirtan hundinuu, maqaan kiyyaa Samzaa, chaanaala Dhaamsa Toltuurraahi, Amsterdam, Neezerlaandirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bagatti isiniin ga'e, Eid Mubarak isiniin jenna. Hordoftoota chaanela keenya Malkaa Wood isiniin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Baga ittiin isin ga'e, Eid Mubarak, baga Idul Alfitriin isin ga'e hordoftoota amantaa muslimaa maraatiinu. Akkasumas obboleeyyan kiyya Malkaa Wood hin dagatina, Malkaa Wood like, share, subscribe godhu hin dagatina. Surah. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Obboleen kiyya hordoftoota chaanaala Malkaa Huud, baga rabbiin Iid Alfixrii, Iida Ramadaanaa kanaan isin ga'e. Warra baranaa kabaree hedduu, warri chaanaala keenyaaf Malkaa Huudiif hordoftoota keenya taatan like, share nuuf godhaa, warri immoo haaraa taatan subscribe nuuf godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Warra baranaa kabaree hedduu nagaan naaf tura. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota, hordoftoota Malkaa'uudha, akkam jirtan? Fayyaa nagee qabdan? Akka fayyaa nagee qabdan abdiin qabaa. Akkasii warri nan beeyneef isaa if isin barsiisa. Maqaan kiyyaas Dastuu Muhammad Jaamaa, chaanaalii kiyyaas Ummu Zaharaa. Kunoo kanumaa agartan kana. Akkasii warri maatii kiyyan ta'een dhaqaa maatii kiyya tahaa, subscribe, like, share godhaa. Akkasii arraan tan waniin isiniin jechuu dhufee Iid Mubaarak. Warra baranaa kabaree hedduu, baga rabbii walumaan itti nuun ga'e. Iida gammachuu, iida bashannanaa, iida barakaa ka khayrii qabatee dhufu rabbi nuuf haa godhu inshaallah. Rabbi dhukkuba koronaa kanas dhabama nurraa haa godhu. Dawaama waliif goonaa. Akkasiitii sanumaafuu Malkaa'uudhiinis waan ajaa'ibaa kana qabattee isin as deemu jirti inshaallah. Chaanaleesii like, share, subscribe godhaa fi wal haa guddisnu, wal cinaa haa dhaabbannuun isiniin jaa. Nagayaan naaf tura. Kul sana antu xayyibiin. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota amantii musliimaa maraaf baga ayyaana Iid Faxiriitiin isin ga'e. Achumaan Iida Faxirii warra Ramadaan kana nagaan lagaa fuun lafaa fuunee nagaan lafa gaa'u rabbi nu haa godhu. Achumaan warri YouTube keenya hordofaa jirtanis Malkaa Uhud subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftoota amantii islaamaa kan taatan hundaahu baga guyyaa Iidal Fixriitiin nuun gaheen isiniin jahaa. Garuu hedduu takkaan nu gaddinee jirra iida salaataa dhaquu keenyaaf. Alhamdulillah ala kulli haala, insha Allah Iidal Arafaa dhaquun oollu insha Allah. Rabbiin dhukkuba kanallee nurraa haa kaasuun jennaan. Baga guyyaa Iidal Fixriitiin isiniin gaheen isiniin jahaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Iid Mubaarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. عيد كل عام وأنتم بخير. And subscribe and share this video. Thank you. Malkaud. Malkaud. Subscribe, like, Subscribe and like, share. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kuni Rammee Malkaa magaalaa Kaayiroo irraa. Rammee Malkaa irraa dhaamsa takka jabaa takka isinii dabarsuu dhufee, takka Eid Mubaarak isiniin jechuu dhufe, kullu aam wa antum bikhair isiniin jechuu dhufe. Kanatti aansee chaanaala Malkaa Wood keessaan as ba'e, wanni as ba'eef maali? Akka like, subscribe, share gootaniin isin afeeruu dhufe. Akkasumatti like, subscribe, share godhaa, yaada yoo qabaattan koomentiidhaan jajjabeessaan isiniin jaa. Eid Mubaarak, Eidkum Mubaarak, kullu aam wa antum bikheer isiniin jaa. Nagaan naa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلمة مرة الدنيا جرتن هندافو baga Rabbiin Iid Alfitriitiin isiniin gahe jechaa, gamanumaanuu dhaamsa kiyya chaanaala keenya, chaanaala Malkaa Wood, like, share, subscribe osoo hin goone biraan kutina. Galatooma, iida gaarii, nageetti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoonni Malkaawud akkasumas muslimtoonni addunyaarra jirtan martiin keessanuu, Eid Mubaarak, baga ittiin isinin ga'e. Warri haalli mijaa fi alabee Eidus baga guyyaa kanaan isin ga'e isin jenna. Akkasumas warri haalli takka takka hin ta'inii fi hamanatti Eidus, nu hundinuu gaa kunoo manumatti Eiduu yaanee, Rabbi jee Rabbi nu haa laaffisu. Kullu aamin wa antum bikheer. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni Malkaa Wood jalatti argamtan hundi keessanuu, Eid Mubarak. Asumaan maqaan kiyyaas Abdulaziz Amsiddaawwan, Saudi Arabiyaa irraa. Eid Mubarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa godhu, jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warra baranaa kan bara hedduu isiniin jenna. Akkasumatti warra amatu akkana soomanii akkana iidi lafaa furu nu haa godhu isiniin jecha. Arra waan addaa kan isinii qabannee dhufne hin jiru. Arra wanni isiniif qabannee dhufne Eid Mubaarak isiniin jecha dhufne. Akkasumatti warri chaanaala Hanaadii Mahammad taatanii jirtan galatoomaa. Akkasumatti warri maatii isii taatanii hin jirre subscribe godhaa fi warri maatii isii taatanii jirtan like, sharing gargaaraan isiniin jaha. Hanaadii Mahammad waan adda addaa, waan khayrii isiniif qabattee dhufaa jirti iida kanarratti illee, Rabbiin jee inshaallah. Taakanaati Eid Mubaarak isiniin jaanna. Atti warri hordoftoota Malkaawuu taatan, maatii isii taatan, like, share, subscribe godhuun gargaara. Warri maatiin ta'inis akkasumatti subscribe godhuudhaan isii gargaara. Obboleettii teenya cinaa dhaabbadhaa. Waan adda addaa, waan nama bohaarsuu dabarsuudhaan, inshaallah fuula duraafis akkasuma waan adda addaa daleedee isiniif gadhiisti inshaallah. Warra baranaa kan bara hedduu. Kullu sana antum xayyibiin jennaani. Kullu sana wa antum xayyibiin. Akkasitti nu wajjin turaa isiniin afeerraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Malkaa, chaanaala Malkaa kan taatan hundi keessanuu, baga ayyaana Idul Fatriitiin isin gahe isinin jenna. Kullu amantu wa antum bikheer isin jaalanna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota amantii musliimaa hundinuu, Eid Mubaarak isinin jenna. Warreen chaanaala Malkaa Wud jalatti argamtan hundi keessanuu, Assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Bagatti geessan, baga walumaanutti geenye. Hordoftoonni chaanaala Malkaa Wud jala jirtan hundinuu, maqaan kiyyaa Samzaa, chaanaala Dhaamsa Tolturraahi, Amsterdam, Neezerlaandirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warreen viidiyoo kana hordofaa jirtan marti keessanuu, baga guyyaa Eid al-Fitriitiin isin geechaa. Kullu aamiin wa antum bikheer. Eid Mubarak. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. Baga Rabbiin عيد الفطر isin gaheen isiniin jaa. Walumaanuu baga Rabbitti nun gahe. Warra baranaa khabara hedduu, iida gammachuu, iida milkii, iida badhaadhinaa Rabbi nuuf haa godhu إن شاء الله. Iida dhukkubni kun nurraatti ka'u Rabbi nuuf haa godhu إن شاء الله. Gamanumaanuu dhaamsa tokko isiniif qabaa. Guyyaa iidaa kana keessa gammachuu adda addaatu jira. Gammachuu kana immoo karaa halaaliin akka dabarsinu abdii isinirraa qaba إن شاء الله. Khayrii soomana guutuu dalaganne akka duraan balleessine guyyaa takkichaa kanatti إن شاء الله ikhtilaaxa dhalaa fi ajnabii hojii ikhtilaaxa godhuu dhaabu, muuziqaa kan dhageeffanneen isiniin jaa إن شاء الله. Karaa halaaliin gammachuu bareeddu, amantiin teenya karaa halaaliin gammadaa jetti إن شاء الله. Karaa halaaliin akka gammachuu bareeddu dabarsan abdiin isinirraa qaba. Gamanumaanuu chaanaala obboleettii teenyaa Hanaadii Muhammad subscribe godhuun dagatinaa, like, sharing gargaara, obboleettii teenya guddisaan isiniin jaa. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك الرجيبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warra baranaa kan bara hedduu isiniin jenna. Akkasumatti warra amatu akkana soomanii akkana iidi lafaa furu nu haa godhu isiniin jecha. Arra waan addaa kan isinii qabannee dhufne hin jiru. Arra wanni isiniif qabannee dhufne Eid Mubaarak isiniin jechaa dhufne. Akkasumatti warri chaanaala Hanaadii Mahammad taatanii jirtan galatoomaa, akkasumatti warri maatii isii taatanii hin jirre subscribe godhaa fi warri maatii isii taatanii jirtan like sharing gargaaraan isiniin jaha. Hanaadii Mahammad waan adda addaa waan khayrii isiniif qabattee dhufaa jirti iida kanarratti illee yoo Rabbiin jee inshaallah. Taakanaati Eid Mubaarak isiniin jaanna. Warri hordoftoota Malkaawuu taatan, maatii isii taatan, like, share, subscribe godhuun gargaara. Warri maatiin ta'inis akkasumatti subscribe godhuudhaan isii gargaara. Obboleettii teenya cinaa dhaabbadhaa, waan adda addaa waan nama bohaarsuu dabarsuudhaan inshaallah fuula duraafis akkasuma waan adda addaa dalaydee isiniif gadhiisti inshaallah. Warra baranaa kan bara hedduu كل سنة أنتم طيبين جناني. كل سنة وأنتم طيبين. Akkasitti nu wajjin turaa isiniin afeerraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.